Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Yaamicha obbolummaa fi gargaarsaa Toofiq Islamic Center koottaa koottaa nu cinaa dhaabbadhaa jechaati jira. Toofiq Islamic Center masjiida haaree xumuraa jiraachuun isaa kan beekame hoggaa ta'u, masjiidni bareedaan kun bifa hawwataa ta'een kan jaaraman gargaarsa hawaasa keenyaatiin ta'uun isaa hedduu nu gammachiiseeti jira. Yeroo gabaabduu keessatti xumuramee hojii jalqabuu fi tajaajila kennuufis ammas gargaarsa keessanitti haajama. Kanaafuu hawaasni muslimaa kanneen magaalaa Lakkuu fi naannoo sitti argamtan hundinuu dhuftanii bu'aa firii teessanii ilaaltanii gammaduun hanga hafees akka xumurattan koottaa nu cinaa dhaabbadhaa jechuun yaamicha obbolummaa godhuun kabajaa fi jaalalaan isin afeera. Koree qindeessituu Toofiq Islamic Center. Guyyaan March 19 bara 2016 sa'aa 3 fi cinaa PM irraa eegaleeti. Bakki afeerraa 2400 Minnehaha Avenue, Minneapolis, Minnesota 55406. Toofiq Islamic Center. إن الحمد لله ألف ألف مرة، فصل وسلم على خير الورى. إن الحمد لله ألف ألف مرة، فصل وسلم على خير الورى وآل وأصحابي أتباع تمرا نجين ربها جراتو هندرا.